الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح. أيها الأحبة الكرام، kun درسي كيفية صلاة yookaan sifa صلاة warra reefuu barnoota jalqabuuf kennamu. Darsiin teennaa ta'ar'aa darsi makaleessan gadi geessuu taati. Rabbiin kenna subhaanahu azza wa jalla warra irraa fayyadamu nu haa taasisu. Maal jedha abbaan kitaabaa? Wayustahabbu, ni jaalatama, tajdiidul wuduu'i, wuduu'a haarawoomsuun, likulli salaatin, cufa salaataatiifu. Adada salaanni dhufuun wudu'a isaa haarawoomsuun ni jaalatamaa jedhe. Yooma wudu'ni namarraan badinillee tajdiida wudu'aa jedhama. Odomaa wudu'a qabdu salaataaf wudu'a wadda'achuun tajdiida jedhama. Suni mustahabbiidha, sunnaadha, hin jaalatama jechuu. Ma'anaan yoo dhiiftellee rakkoo hin qabu. Biittifaaqi, waliigaltee, almadaahibi alarba'a, madhaba afraniiti. Madhabni afran madhaba Imaamu Abu Haniifaa, madhaba Imaamu Maalik, madhaba Imaamu Shaaficiitii fi madhaba Imaamu Ahmadi. Kunniin hundinuuyyuu tajdiidni wudu'aa ni jaalatamaa jedhan jecha. وتجديد الوضوء، وضوء جدد yookaan haarawoomsuu jechuun، معناه، hiikni isaa، nama tokko maal hojjetaa jirta yoo jetteen, wudu'a haaromsaa jira yoo siin jedhe, maal jechu ma'naan isaa? تجديد الوضوء jechuun أن يكون، namichaan tayuudha، على وضوء، wudu'a gubbaarratti wudu'a numa qaba، ثم يتوضأ، erganaa odumaa qabu wadda'ata، من غير أن يحدث، odoo wudu'an diigin, hadasni odoo irraan argamin. Hadasa wanni jedhamu waan wudu'a namarraa diiguun hadasa jedhan. Hadasni wasfiidha malee waan zaata qabuu miti. Xiqqaa fi guddaa jedhamee addaan qoodama. Hadasni guddaan ka qaama nama dhiqachiisu, hadasni xiqqaan ka wudu'a namarratti wajjabsiisu. Idan oduma hadasa wahiitu hin qabne wudu'a wadda'achuun تجديد الوضوء jedhama. لأنه صح عن النبي، waan nabii Rabbii irraa dhufee jiruuf, sahahamee sirriidhaan dhufee jiruuf، أنه كان، nabiin Rabbii tahee jira. Annahuun damiirri nabii keenya صلى الله عليه وسلم. كان، tahee jira، يتوضأ، ka wadda'atu، عند كل صلاة، salaata cufa biratti. Salaata cufa biratti jechuun adada salaanni geettuun jechuu, yeroo hunda odon tahin yeroo yeroodha. رواه البخاري، إمام البخاري أوديس. إمام البخاري مكان إساء محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري. إمام البخاري seenaa isaa gabaabinaan yoo isinii hime, dhalootaa fi jireenyaaf du'a isaa، كان البخاري حافظا ومحدثا، جمع الصحيح مكمل التحرير، ميلاده صدق ومدة عمره فيها حميد وانقضى في نوري. Akkas jedhaniin. Kun waan alif ba'aati. Amma abatu sajji Bukaariin meeqa dhalatee yoo siin jedhan, sidqi dhalate. Hagam jiraate? Hamiidi. Meeqatti du'e? Nuuri. Akkasi. Kun amma alifaa keessatti alif qabxii meeqa qabdi, daal qabxii meeqa qabdi, qaaf meeqa qabdi jedhanii waan itti deebi'anii laalan jecha. Idan Imaamul Bukaariin imaama imaammaniiti. Kitaabni isaa sahiiha ka jedhamu isa tokkoffaa ba'da Qur'aana Rabbiiti. Kitaabni isatuyyu durfama jechuu kitaabbiin biraa irra. Isa Bukaariitti aansee Imaamu Muslimi. Imaamu Muslim darasaa Imaamul Bukaariiti. واختلف الفقهاء، فقهاء والمرمان، في شرط استحباب تجديد الوضوء، seera wudu'ni jaalatamuu irratti wal moroman. على أقوال ثلاثة جتش سديه رت والمرمن انت يا هنته كيست جتش أصحها إر صحيحني جتشوت ثني إر سرين إر غارين جتشوت ثني أنه يستحب وضوء جدد سن جالتما لمن صلى به صلاة نما أجدر صلاة تكو اتين صلاة في جتشوتو يو إر جالتما صلاة ظهري يو صلاة أسرى يو به وضوء سن قبدو وضوء جدد مستحبي لا جتشو معنا كانتو يو إر أصحي لا جا شيخ نقول حفظه الله تعالى مذهب إساني حنابلة على قرو ور سلفا صالحا ور دريتي الردبا ور دريتي الردبا ور معاصرة ور أسآن زمن أسآن ور جتشوتا ور دري الرقيبة كتاب نساء يوت على تنهدو قاف بلوغ الراقرانو شيخ نقول بارك الله فيكم كتاب إرى شرحي قولوا كتاب سبل السلام فارت إركتا أقسم كتاب قد إركتا كنا إني علماء معاصر علماء دريتي إرقرتني حمليك أبجتشا بارك الله فيكم درسين تينا تأرأس من دابتي درسين أنتم والجنة نقاكي سجراتا.